Jabeessitee hojjettaadha. Ni soomtaa, ni salaattaa, akkasumallee dhikrii Rabbiidha gootaadha malee waan addaa keessa gootee yookaan waan haarawa itti fiddaadhaa miti. Shari'aan Islaamaadha kanaan. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam waan kana erga fidaniin booda maal jedhaniitiin dubbatanii? Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam, "Wa iyyaakum wa muhdathaatil umuur", waan haarawaa irraa of eeggadhaa jedhan. "Fa inna kulla muhdathatin bid'a", wanni haaroyni guutuun isiituu waan haarawa lafaa kaatee jalqabamte jedhamtii jedhan. "Wa kulla bid'atin dalaala", wanni haarawa jalqabamte shari'aa keessatti, wanni ragaa hin qabne, wanni ragaa irratti hin dhaabbatin ammoo hundi isiituu jallinaa jedhan. "Wa kulla dalaalatin finnaar", jallinni hundi isaatuyyuu ammoo karaan inni nama geessu karaa ibiddaatii jedhan. Ammas Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhum fahuwa raddun" jedhan. Waan amma nuti itti ajajne, waan nuti irra jirru kanaan alatti namni waan biraadha haaraa fideetiin jedhe isarratti deeffamaadha, isarraa hin qeebalamu jedhaniitiin dubbatan Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu ati haga feete jaaladhu, haga feete maal jedhe, haga feete jabaa ta'e, haga feete nama qaalii tahi, waan Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam barsiisanii olitti, waan Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam hojjetanii olitti waan dabalataa hojjechuudhaan qabdu jechuudha. Akkanaa bara beekadhu. Yeroo takka namoonni sadii wayiidhaa mana Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam dhufanii dubartoota Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam gaafatan. Maal gaafatan? Ibaadaa Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akkamitti ibaadaa dalagan kan jedhu gaafatan. Gaafa akkas jedhanii gaafatan, amala Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam dubartoonni sun, dubartiin sun wayita itti himtu, namoonni sadiin sunniin keessaa tokko maal jedhee dubbate? "Ani yeroo hundaa'u ni sooma, yeroo takka illee hin furuu" jedhe. Tokko ammoo "Dubartiin fuudhu" jedhe abadan. Tokko ammoo "An salaataa bula, hin rafuu" jedhe. Jennaan Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam dubbii kana dhagahan. Gaafa dhagahan Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam "Jara kana naa yaamaa" jedhanii, jarri sun dhuftee wayita jette, "Mee maal jettan?" jennaan jarri itti himte waan jette san. Tokko maal jedheen? "Ani ni sooma, yeroo takka illee hin furu" jedhe. Waggaa waggatti Rabbiif jecha sooma. Maaliidhaaf? Nabi Rabbiidha alayhi salaam Rabbii waan araarameef akkana hojjetanii, nuti ammoo san caalu hojjechuu qabna waan jechuu yaadaniif jecha. Ammas kun maal jedheeni? "Ani dubartiyyuu hin fuudhu abadan" jedhe. Kun ammoo maal jedhe? "Ani salaataa, halkan guutuu salaataa bula, abadan hin furu, hin rafuu" jedhe. Jennaan Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam, "Amma ana" jaan, ammoo ani jaan, waan isaaniidha itti himan. "Amma ana", ammoo ani, "asuumu wa uftir", ni soomalleedha, ni furalleedha jaan. Waggaa guutuun sooma. "Wa usallii wa anaam", ani ammas ni salaatalleedha, ni rafalleedha jaan. Hirriballee ni rafa akkuma namaa, akkasumallee ammoo maalillee ta'a jaan? Ni salaatalleedha jaan. Lamaan walitti qaba. "Wa atazawwaju nisaa", dubartiillee ni fuudhaa jedhan Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Eegasanii maal jedhan? "Faman ragiba an sunnatii falaysa minnii", namni sunnaa kiyya, karaa kiyya kanarraa balfe, irraa gore, Nabi Muhammad alayhi salaam akkana dalaganii dabaluu qaba kan jedhe yookaan hir'isuu qaba kan jedhe anarraa miti jedhan, karaa kiyya irraa miti, karaa kiyya miti jedhanii dubbatan jechuudha. Kanaafuu Nabi Rabbiidha alayhi salaam wanni dubbatan isa kanaadha. Atilleen yaa nama muslimaadha, waan Nabi Rabbiidha alayhi salaam hojjetan irratti dabaltiidhaa fi hir'isuudhaan ittiin deebin abadan. Tayyib. Kan biraadha ammoo waan asiin kana wal qabateeti waa'ee moolidaatirra haasa'uu barbaadee ta'e. Moolida. Moolida jechuun guyyaa dhaloota Nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam guyyaa isaan dhalatan guyyaa Wixataati. Garuu ammoo ji'a kam keessa dhalatan? Ji'a Rabiul Awwal keessa dhalatan. Sini galaa miti isaa? Alaa qawlil jumhuur. Gariin isaanii ka ji'a biraa himanillee jiru. Alaa qawlil jumhuur ji'a Rabi'al Awwal, ji'a amma keessa jirru kana jechuudha, akkana fakkaatu keessa dhalatan. Guyyaa ji'a kana keessa guyyaa meeqaffaa dhalatan kan jedhu aqwaala hedduutu jira. Jechoota baay'eetu jira. Jechoota baay'eetu jira. Jechoota gara 10 wayitu jira. Sini galaa miti isaa? Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala jechoota gara 19dha dubbatan waan kanaan wal qabsiisanii jechuudha. Sini galaa miti? Fil bidaaya wan nihaaya. Isaan wayita dubbatan aqwaala Nabiin Rabbii alayhi salaam yoom dhalatanii keessatti Albidaaya wan Nihaaya kitaaba jedhu qabanii, kitaaba san keessatti Nabiin Rabbii alayhi salaam yoom dhalatan kan jedhu aqwaala hedduu jira, jechoota hedduu jira. Jechi gad dhaabbataa muramaan hin jiru. Nabiin Rabbii alayhi salaam guyyaa 10ffaa dhalatanii, sagalaffaa dhalatanii, saddeettaffaa, 18ffaa dhalatanii, 12ffaa, 16ffaa dhalatanii, 15ffaa dhalatanii, saddeettaffaa dhalatanii, jechi gad muramaan hin jiru. Garuu ammoo jumhurri dhuguma bultii 12 jechuurra jiranii, jechi gad muramaan hin jiru. Waliigalatti alaa kullaalin bultii akkanaa irratti dhalatan Nabi Rabbi alayhi salaam kan jiru. Jiini ni beekama, guyyaan ni beekama, saniin alatti ammoo guyyaa akkanaati kan jedhu jechi muramaan hin jiru jechuudha. Nabi Rabbi alayhi salaam guyyaa akkana dhalatan. Maaliidhaaf jennaan? Maaliidhaaf jennaan, namni yeroo sanitti taariikni hijraadha hin jalqabne. Guyyaa akkanaa dhalatan jedhee namni taariikaan beekuudhaaf yeroo san lakkoofsi jalqabeetiin hin jiru. Jiini kun akkanaati, akkanatti haa lakkoofnu kan jedhu hin jiru. Kanaafuu jecha ulamaa'iin yookaan beektonni islaamaadhaa murtii tokkoon walii galanii bultii akkanaa irratti nabiin rabbiidhaa alayhi salaam dhalatan jedhanii dubbataniitiin hin jiran. Haa ta'u garuu, alaa kulli haal, bultiin kamiyyuu haa ta'uti, ji'a Rabi'al Awwal kana keessa akka aadaatitti jaarraa afuraffaa irra jalqabee as jechuudha. Jaarraa afuraffaa irraa as jalqabeeti moolida gochuun barameetiin jira. Moolida jechuun guyyaa nabiin rabbiidhaa alayhi salaam kabajan, guyyaa nabiin rabbiidhaa alayhi salaam dhalatan kabajuu jechuudha. Guyyaa nabiin rabbiidhaa alayhi salaam dhalatan maaliif kabajamaa jennaan, yoo warra kabaju gaafattan maal jedhanii? Nabiin rabbiidhaa alayhi salaam dhalatuun hada min fadlillaahi alaynaa. Nabiin rabbiidhaa alayhi salaam osoo jiraachuu baatanii silaa dukkana keessatti hafne, osoo silaa maal taane, dukkana keessatti hafne jedhanii. Sagaleen kiyya hin jiru? Sagaleen kiyya jiru isaa? Aywa, ayya, ayya. Tayyib, tayyib. Silaa dukkana keessatti hafnee jira. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wasalaam waan fi nuti dukkana san keessaa baane. Kanaafuu nuti muslimtoonni akka gammachuu kana ibsachuudhaaf jecha guyyaa kana wal geenyee, akkasumallee madaa'iha Nabii Rabbiidha alayhi salaatu wasalaam, Nabii Rabbiidha alayhi salaam seenaa isaanii dubbannee, akkasumallee Quraana qaraanee, nyaannee quufnee, namni wal argee akkasitti addaan baana. Kun waan gaariidha, waan hamaadha miti jaan. Tayyib. Isinii galaa miti isaa? Akkas jedhanii dubbatan. Haa ta'u garuu niyyaan kun niyyama gaarii akka niyyaatitti jechuudha. Dalagaadhaa miti kan isiniin jechuu jiru, beekadha. Niyyaan kun niyyaa gaarii. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam kabajinaa. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam dhaloota isaaniitiin gammanna jechuun, dhalatuu isaaniitiin ni gammanna jechuun niyyaa gaariidha. Niyyaa hamaadha hin jennu niyyaa kanaan. Maaliif jennaan, namni niyyaa kanarratti ajrii argachuu ni mala. Moolida dalaguun jenne, beekadha jiru. Na hubadha sirritti. Sagalee kuttanii olii gadi hin fiigin, as na hubadha sirritti. Wanni an jechuun jiru niyyaa kana isinii baana. Niyyaa kana. Niyyaa maaliidha? Nabi Rabbiidha alayhi salaam isaan dhalatuudhaan ani gammaduu qaba. Jaalachuudha qaba. Ani Nabi Rabbiidha alayhi salaam dhalachuudhaani seenaa isaaniidha baruu qaba. Nabi Rabbiidha alayhi salaam jaalachuudha qaba. Salawaata isaanirra buusuu qaba kan jedhu. Niyyaan kun hammeenya hin qabu. Niyyaa gaariidha inni kun. Moolida hin jenne, dalagaadhaa miti kan jechuu jiru, niyyaa jechuu jira. Niyyaa qalbii kan kee keessaadhaati. Niyyaa qalbii keessaati. Akkasuma bakka kanatti wanni isin hubachuu qabdan, namni tokko moolida dalaga jechuun kafare jechuudhaa miti. Kafare jechuudhaa miti. Dhugaadha, dalagaan sun dalagaa nabiin Rabbiidhaa salaam hin dalagin, dalagaa hin taane jenneetiin dubbanna. Isinii galaa miti isaa? Dalagaa hin taane jenneetiin dubbanna. Haa ta'u garuu ammoo namni moolida dalageetiin jedhe yookaan ayyaana dhaloota nabii Rabbiidhaa alayhi salaam kabajeetiin jedhe kafare hin jedhamu. Hin kafarre, islaamummaa irra bahe hin jedhamu. Kufriidhaa miti. Haadha leessa kufran. Bid'aadha malee. Bid'aadha malee kufriidhaa miti. Bid'aadha jennaan malee kufriidhaa miti kan. Ulamaa'in tokkolleen ka kufriidha jedhanii itti nama kafarsiisan hin jiru. Ulamaa'in namni moolida dalageef jecha kufrii itti dhaqamu islaamummaa irraa hin bahu. Dabalataan amma sammuu namni tokko moolida hin dalagne jechuun illeen namtichi sun islaamummaa keessa, sirri dhageeffadha. Islaamummaa keessatti inni waan tokkollee hin qabu, nabi Rabbiidha alayhi salaatu wasalaam hin jaalatu jechuudha miti. Hin jaalatu jechuudha miti. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wasalaam fi moolida hin godhu jechuun nabi Rabbii waan hin hojjenneef jecha, jaalala nabi Rabbiitiif jecha alayhi salaatu wasalaam moolida dhiisu jira malee inni sunilleen nabi Rabbiidha alayhi salaatu wasalaam hin jaalanne jechuudha miti. Sirriitti hubadha bakka tanallee. Lamaan iyyuu sirriitti hubachuu barbaachisa. Bakka kanaan illee daangaa dabruun, asiin illee daangaa dabruun hin barbaachisu. Namni moolida tokko yoo dalageetiin jedhe akka waan kaafira ta'etti ilaaluun sirriidhaa miti. Dhugaadha, moolida dalaguun isaatiin hammeenya dalagee jira yookaan haraama dalage jedhama malee san bira dabramee akka waan namtichi sun kaafiraatti ilaaluun sirriidhaa miti. Lammaffaadha ammoo namni moolida dhiiselleen wanni inni jechaa jiru ani sunnaa nabii Rabbiidhaa alayhi salaam hordofuu qaba, soomuu qaba, salaatuu qaba, akkasumallee waan nabii Rabbiidhaa dalagan dalaguudha qaba malee ani waan isaan hin dalagne dalaguu hin qabu jechuudha malee islaamummaa irraa bahe jechuudha miti kunillee. Bakka kanatti lachuuhu yeroo gari garii namni cinaa kanaallee warra daangaa dabarsee waan kana ilaalcha kana kaa'utu jira. Sun sirriidhaa miti. Akka sirriitti isinii galuudha miti. Ilaalchi ulamaa ilaalan akkasidhaa miti. Bakka kanatti waan ulamaa irratti walii galantu jira, waan ulamaa'iin irratti walii hin galletu jira, isa san isiniif ibsa insha Allahu ta'ala. Biiznillah tabaaraka wa ta'ala. Isa kana ilaaluu barbaachisa. Kan biraadhaa yaada isaadhaa isinii himeetii jira. Ani akka isinin jedhetti Tokkoffaa, yaadni isinii hime. Namni Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaamitti gammadaa, Nabi Rabbii dhalachuu waan guddaadha jedhu, niyyaan isaa hammeenya hin qabdu. Dalagaa Nabi Rabbiidha alayhi wassalaam kabaje jedhee moolida dalaguu yookaan ammoo guyyaa dhaloota kabaje jedhee wantoota inni hojjetu santu hammeenya qaba malee niyyaan isaa hammeenya hin qabdu isin jedhe takka jedha. Lammaffaa, hattaa moolida yoo dalage namtichi sun kafare jechuudhaa miti. Bid'aadha malee wanni kun kufriidhaa miti isiniin jechuudhaaf, isin hubachiisuudhaaf. Lammaffaadha, jalqaba wanni kun eessarra jalqabe kan jedhu. Yaa jara keenya, moolida kan jalqabe nama muslimaatii miti wanni isin hubachuu qabdan. Awwal marraadhaa waan kana kan jalqabe kiristaanota. Dhaloota Kiristoos jedhaniitiin waggaa waggatti koottaa haa sirbinu, koottaa maal haa goonu jedhanii, kiristaanonni yeroo duraatiif dhaloota Kiristoosiin ayyaaneffanna jedhanii ofii isaaniitii jalqaban. Jedhanii dhaloota Kiristoos bira dabranii jennaan kaa wanni isaan hin kabajne hin jiru. Dhaloota guyyaa Miikaa'elii, guyyaa ebaluudha, guyyaa ebaluudha, guyyaa ebaluudha, guyyaa ebaluudha, guyyaa ebaluudha, guyyaa ebaluu. Torbaan kun guutuun raahaa hin qabu abadan. Torbaan kun guutuun raahaa hin qabu. Hunda isaadhaa namaaf fixan. Bakka wanna kaan malaayikaa qoodanii, kaan namaa qoodanii, kaan Gabri'eelii qoodanii, kaan Miikaa'elii qoodanii, kaan Maryamii qoodanii, kaan maalii qoodanii. Achirraa kan ka'e moolidni yookaan ammoo guyyaa ayyaanaadhaa kana kabajuun gara islaamummaadhaa dhufe. Gaafa gara islaamummaa dhufu ammas namoota aqidaan isaanii sahihaatiin miti kan dhufe, namoota Faaximiyyoota jedhaman yaamamantu jira. Gibsi keessatti jaarraa afuraffaa keessa kan biyya san bulchaatiin turan. Faaximiyyoota yookaan Al-Ubeediyyuu warra jedhamantu jira. Jarri kun kuffaa. Jarri kun kuffaa. Muslimaa miti jarri kun. Nam tokkollee, hattaa ulamaa'iin gamaa gamas jirulleen, hattaa haga yaadaanillee haga fedhe walaa dhabu, ulamaa'iin guutuun isaaniitti jarri kun kuffaara jedhanii irratti walii galanii jiran. Jarri Ubeediyyoota jedhaman, Faaximiyyoota jedhaman kun Albaaxiniyyuun, warra salaan hin jiru, soomni hin jiru, maaliin hin jiru jedheetiin dubbatu, warra Aliyyi waaqa jedhu, warra anuu waaqa jedhee dubbatu gariin isaadha. Kuffaara jarri kun. Gaafa kiristaana irraa naqqaramullee, kiristaana irraa gara islaamummaadhaatti as fidamullee, namni islaamummaa keessa seensu maqaa islaamummaa dhaatee islaamummaa keessa seensu dhufe, jarri illeen kaafiruma. Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala jarri kun kuffaara bi ijmaa'il muslimiin jedheetiin dubbataa jechuudha. Jarri kun eenyu jedhaman? Faaximiyyoota jedhaman. Sirriitti na hubadhaa ijoollee. Sirriitti na hubadhaa, suutuma na hubadhaa, jecha an jedhu kana dhageeffadha, hin ariifatina. Hin ariifatina sirriitti. Hin ariifatina, hin ariifatina. Sirriitti dhageeffadha, hatta ka yaadaan na faallessitullee, ka maal jettullee, na gaafattanii ol seentanii yoo barbaaddanii suuta jedhaati na wajjin deema. Tolee, suuta jedhaati na wajjin deema. Suuta jedhaati na wajjin deema. Sirriitti na dhageeffadha. Sirriitti na dhageeffadha, hin jarjarina. Hin jarjarina. Namni musliimaadha haga fedhe yoo yaadni wal dhabellee, yoo maal jedhelleen, isin galee yoo maal jedhelleen, namni musliimaadha suuta jedhee wal hubatee, suuta jedhee wal hubachuu barbaachisa. Quraana Rabbii subhaanahu wa ta'ala nu jidduu jira. Wanti tokko inni wal dhabsiisu hin jiru. Namni tokko, namni musliimaa arrabsamuu hin qabu. Suuta jedhamee itti himamuu qaba malee. Hatta kuffaara wajjinuu suuta jennee itti himna, nutilleen ammoo warra waan kana hojjetu wajjin illee suutuma jennee itti himna. Sirriitti hubadhaa. Dabalataanii jarri kun gaafa hojjetan anaa miti kan jedhe, ana Awwal Qaasimii miti, beekadha. Wallahi anaa miti, ana Awwal Qaasim ani haa taa'u, anaa miti kan jedhe. Anaa miti bara. Hatta ulamaa'iin suufiyyaa jedhaman jechuudha. Ulamaa'iin suufiyyaa jedhaman ka akkas jedhee namni isaan yaadutu dubbate waan kana. Akka Faaximiyyoonni waan kana jalqaban kan dubbate anaa miti abadan. Anaa miti. Isini galee? Wanni kun ilaalchi siyaasaatii miti, ani hin dubbadhu. Har'a waan kana keessatti ani hin dubbadhu. Ulamaa dubbisa, sirriitti dhageeffadhaa. Ulamaa dubbisaan. Ulamaa an haasawaa jedhan. Ulamaan an haasawaa jedhu warra kitaaba barreesseetiin jedhu. Tokko tokko isaaniitiin insha Allahu ta'ala isiniif wanna jedhaatiin deema jechuudha. Sadarkaa tokkoffaa irratti namni isinii dubbisu akka Faaximiyyoonni jalqabdee fi namni ragaan uu bahu Asheek Muhammad Bakhiit, Asheek Muhammad Bukheet Al-Mutayci Al-Hanafi kan jedhaman sheekni kun beekadhaa. Sheek Muhammad Bakhiit jechuun, Bukheet jechuun sheeka aalima biyya Misraati. Aalima biyya Misraati. Namni kun nama gara Ashaa'iraatti uf hirkisuudha. Ka ulamaa gara Ashaa'iraatti uf hirkisu, dabalataan ammoo nama suufiyyaa jedhanii jarri kun dubba, warri amma wanna jedhu, warri nama addaan qoodu kun dubbatu. Waliigalatti, alaa kulli haal, jara suufiyyaa jedhamu keessaa namni kun Sheekh Muhammad Bukheet Al-Mutayri aalima guddaadha. Nama biyya Misraa keessatti fatwaadhaan beekamu. Kitaaba tokko qaban isaan, kitaaba maal jedhanii barreessanii jiran? Ahsanul kalaam fi maa yata'allaqu bis-sunnati wal bid'ati min ahkaam. Isinitti mul'isame. Amma kitaabni kun ka eenyuti? Ahsanul kalaam fi maa yata'allaqu bis-sunnati wal bid'ati min al-ahkaam. Irra gaarii haasawaadha waan rarra'u keessatti, sunnaa fi bid'aatti waan rarra'u keessatti murtii irra. Waan murtii waan kana rarra'u, sunnaa fi bid'aa waan jedhamu kana, sheekni kun sirriitti irraa dubbataniitiin jiran. Haga humna isaaniitiin baay'ee dubbataniitiin jiran. San keessaa waan moolidaallee kaasanii dubbatanii jiran. Mee waan isaan jedhan kana akiraallee yaadni isaaniidhaa maal akka ta'e itti fufnee ittiin dubbannaa jechuudha. Eeywa, as biratti kunoo. As bakka kanatti fuula meeqaffaa? Fuula 59ffaa irratti sini galee maal jedhaa sheekni kun? ومما أحدث, waan haarawa jalqabamerraa, وكثر السؤال عنه الموالد, waan ammas gaafin irra baay'aturraa الموالد jechuun guyyaa ayyaana kabajuudha. فنقول, ni jennaa jedhan. Sheekni kun nama suufiyyaati malee nama akka jarri jettu san, akka warri gariin jedhu wahabiyyaa, salafiyyaa maal jedhanii maqaa warra wannaatiif warra aqiidaa sahihaa irra jiruuf kennan san, laa, karaa san illee miti kun. Sheekni kun nama suufiyyaati, namumaa isaaniiti, namumaa suufiyyaati kun. Nama aalima islaamaati, nama guddaadha. Anaan yaada wajjin walaa faallessulleedha. Yaadni isaanii dhaanaafillee guddaa akkasi liqimsamuu laabaatu, garuu nama guddaadha. على كل حال aalima guddaadha. Ulamaa'iin kabajamuu qaban haguma fedhe yoo ta'e jechuudha. Maal jedhanii? فنقول, ni jennaa jedhan. إن أول, namni dura, من أحدثها, ayyaana dhalootaa kana kabajuu isii jalqabe, بالقاهرة, qaahiratti, الخلفاء الفاطميون, bakka buutota faaximiyyootaati jedhan. Faaximiyyootaa jedhanii dubbatan. Faaximiyyoonni kun warra kuffaaraati. Ulamaa'iin guutuun kuffaaruma jedhaniin. وأولهم, durri isaaniidha, المعز لدين الله. أو أولهم, namni dura jalqabe, namni dura waan kana jalqabe, المعز لدين الله kan jedhamu jedhe. توجه من المغرب إلى مصر, Magrib irraa jecha yookaan Morookoo irraa gara Misraatti deemee Shawwaal keessa bara 361 keessa deemee jedha. Eega sana ammoo gara Iskandariyaadha gahee jedhanii bara 362 irratti jechuudha. Eega sani ammoo Shawwaal Ramadaana keessa eessa seenee? Qaahiraa seenee jedhee. Achitti فابتدعوا, isaan ni jalqabani. Haarawa lafaa kaasanii jalqaban ستة موالد. Sini galee? ستة موالد jechuun dhaloota jaha jalqaban jedhe gaafsan. Dhaloota jaha kabajuu jalqaban jedhe. Tokkoffaa المولد النبوي, dhaloota nabii rabbii عليه الصلاة والسلام ka jarri jalqaban keessa tokko isa kana. Lammaffaa مولد أمير المؤمنين علي بن أبي طالب, dhaloota Ali ibn Abi Taalib رضي الله تعالى عنه. Sadaffaadha moolida Faaximaati. Mawlida yookaan ammoo dhaloota Faaximaadhaa kabajuu jalqaban. Eega sana ammoo moolida Hasaniiti, moolida Huseeniiti, moolida الخليفة الحاضر المعز لدين الله kan jedhamu moolida isaati. Moolida jahan kannii wanna jedhaatiin turanii. Erga sana ammoo بقيت هذه الموالد, dhaloota kabajuun kun hafteetiin jirti, على رسومها, akkaatama isiisan irratti, إلى أن أبطلها الأفضل ابن أمير الجيوش, الأفضل nama jedhamutu الأفضل namnichi jedhamu balleessetti je. Eega sani ammoo achi boodaan mucaan namni kun الأفضل du'ee jennaan, achi boodaan sini galee? الأفضل du'ee jennaan, achi boodaan namni biraadha dhufeetiin ammas الآمر بأحكام الله namni jedhamu ammas أعاد المواليد الستة المذكورة, ayyaana moolidaadhaa san jahan sanniin deebiseetiin fidee jechuudha. Waliigala talaa kullaan namni dura jalqabe isa kanaadha jechuudha. Eenyu dubbataa jedhe irraa? Ulamaa'iin haa dubbatanii jedhe. Isa kana namni dubbate Sheekh Muhammad Baqiit al-Mutayci al-Hanafi, nama beekamaadha. Nama aqiidaadhaan illee jechuun ashaa'iraa warri jedhe ashaa'iraadha, dabalataanii nama suufiyaadhaati. Nama jajjabaadha, alima guddaadha. Alima ta'uun kun isan irreessu aqiidaan isaadha. Ana waliigaluu dhabnullee haa ta'uti, aqiidaan nama alima ta'uun isaadha. Nama alima ta'uu isaadha waan jiru. Alima jennaan. Isinii galee miti? Isaa akkaataatti ulamaa itti kabajanillee sirriitti baruu nu barbaachisa. Kanaan wal qabatee ammas nama biraadha isinii fidame. Nama lama qofa isinii fide bira dabara. Namni kunis, namni isinii fidulleen nama shaayiraati. Alfaakihaanii nama beekamaadha. Alfaakihaanii kan jedhan nama beekamaadha. Alfaakihaaniin kitaaba qaban, isaan illeen kitaaba qaban. Jarri yeroo hedduu ijoollee wanni afaan kaan isinii galee, ijoollee waan kanaan wal qabattu wanni afaan kaan Ibnu Teemiyaa رحمه الله تعالى, Ibnu Teemiyatu iyyuu dhoowwee moolida, dhoowwee moolida kan dhoowwee Ibnu Teemiyaa. Laa, Ibnu Teemiyaa رحمه الله تعالى والله من المتساهلين في المولد النبوي, nama moolida nabawii keessatti namni tasaahula godhe keessaa Ibnu Teemiyaa رحمه الله تعالى. Namni akka Ibnu Teemiyaadha tasuma taate, namni akka Ibnu Teemiyaadha رحمه الله تعالى munsifni hin jiru jechuu dandeessa. Isinii galaa miti isaa? Ibnu Teemiyaa durayyuu ulamaan gurguddan dubbatanii jiran. Ulamaan gurguddan dubbatanii jiran. Ammas ammoo Ibnu Teemiyaas illee namoonni gurguddan dubbatanii jiran. Ibnu Teemiyaa achumatti haadhiif nu hime. Achitti haadhiifnu. Warruma Ashaa'iraa jedhamanii yaamaman keessaa Alfaakiyaani namni jedhamu kitaaba qaban isaanillee. المورد في عمل المولد. Waan silaa dalagaa moolidaa keessatti dhufee jedhaniitiin dubbatanii jiran. Al-mawlid fi hukmi al-mawlid jechuun duuba waan silaa dhufe jechuudha murtii moolidaa keessatti jedhanii Al-Faakihanii argu jirtan. Faakihanii jechuun nama Ashaa'iraati. Nama beekamaadha. Isaan suni maal jedhaniitiin dubbatanii? Maal jedhanii dubbatan? Faqultu wa billaahi tawfiiq. Ani jedhee jira, wa billaahi tawfiiq jechuun kan nama qunnamu Rabbiidha subhaanahu wa ta'ala. Laa a'lamu, ani hin beekuu jedhe jedhan. Ani hin beeku lihaadha al-mawlidi, moolida kanaaf yookaan ammoo guyyaa dhalootaa Nabii Rabbiidha sallam kabajuudhaaf aslan hundeedhan beeku, ragaan beeku fi kitaabi wala sunna, Qur'aanaa fi hadiisa keessatti illee jedhan. Walaa yunqalu amaluhu an ahadi min ulamaa'i al-umma. Akkasumallee ammoo dalagaan isaadha moolida dalaguun ulamaa'a ummataa keessaa nam tokkorraallee dhufeetiin hin jiru. Nam tokkollee moolida kan dalage hin jiru. Ulamaa gurguddaa keessaa. Alladhiina humul qudwatu fiddiin. Warra duraanii baana beekadhaa. Warra diinaa keessatti itti hidhatamu jechuudha. Almutamassikuuna bi'athaaril mutaqaddimiin, warra faana warra duraadhaa qabatan keessa. Bal huwa bid'atun. Inni kun dalagaan kuni dalagaa bid'aadhaati, waan haarawa. Ahdathaha al-baxxaaluun, warra badii dalagutuyyuu jalqabe. Wa shahwatu nafsin iqtanaa bihaa al-akkaaluun, akkasuma fedhii lubbuuti ka warri waa nyaatuu barbaadu, isinii galee, ka warri waa nyaatuu barbaadu ittiin duroomu jechuudha. Abu Umar al-Faakihaniiniin illeen, Faakihanii jechuun beekamaadha. Ammas ammoo Sheekh Muhammad Bakhiit Bukheet Al-Muxeeyciin illeen, isaan illee lamaan isaaniituyyuu warruma gara tasawwufaatti achi hirkatan. Warraa Ashaa'iratti achi hirkatanii. Isinii galaa miti isaa? Akka tasaadha namni wayiirra dhufee, ijoolleen waa hin beekne dhuftee Wahabiyyatu akkana jedhee, maaltu akkana jedhee, maqaa namni tokko hin beekne, maqaa namni hin beekne kana fideen akka hin dubbanneef jedhan. Ulamaa'iin akka ulamaa'itti ilaalaman malee gareedhaanii miti, hin qoodamu, gareedhaan hin qoodamu. Tasuma taatee ulamaa'iin duraanii gareedhaan wal qoodanii hin beekani, beekadha. Fakkeenyaaf amma al-Imaam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Sheekh al-Islaam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, sheeka guddaadha, nama aalima guddaadha, aalima ulamaa'a kana keessa aalima ummata kanaaf kennamedha, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan kenne. Nama nuti irra faarsuudhaa miti, nuti irra faarsuudhaaf haqan godhanne. Nutu haqan godhanne, beekadha. Nuti Ibn Taymiyyah faarsuudhaaf nutu haqan godhanne. Maaliif jennaan, namni yoo nama faarse bar, fakkeenyaaf amma hoolaan waan kan kee yoo dubbatte ati waan qadriin kan kee dabaluumi. Nuti Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala faarsuu fi arrabsuun illee waan tokko Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala hin dabalu. Ulamaa'iin gurguddaan ka akka Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni faarsan. Yaada keessatti ilaal. Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala yaada keessatti bakka gariidha dogongora illee haa qabaatan. Ibn Taymiyyah illee haa faalleessanii, laakinnahu Ibn Taymiyyah takkaa tuqanii hin beekan, Sheekul Islaam jedhaniin. Sheekul Islaam jedhaniin. Al-Imaamu Suyuuxi rahimahullahu ta'ala namni akka Ibn Taymiyyah hin jiru jedhanii dubbatan. Al-Imaamu Suyuuxi rahimahullahu ta'ala nama moolidni ni baqqaa jedhaniitiin dubbatan. Moolidni ni ta'a, nu guyyaan Nabi Rabbiidhaa sallallahu dhalatan kabajuun ni ta'a warra jedhanii dubbatan. Hafiz Ibn Hajar illee akkas jedhanii dubbatan. Laakiin Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala tuqanii hin beekan. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala aalima guddaadha. Aalima min al-a'laam al-kibaar, warra gaara gurguddaadha. Kunniin bahara daangaa hin qabne. Dabalataan fakkeenyaaf amma Al-Hafiz Al-Mizzi, Al-Hafiz Al-Mizzi, akkasuma Al-Hafiz Al-Dhahabi, ulamaan gurguddaan kun hundi isaaniidha. Namtichi kuni ani nama akkasaadha argee hin beeku, innuyyuu nama akkasaadha argeetiin hin beeku jedhanii dubbatan. Kana keessa yoo ilaaluu barbaaddan, fakkeenyaaf amma Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala kitaaba Ibn Nasir ilaaluu dandeessanii, Ar-Radd al-Waafir kan jedhu Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala achirratti barreeffama ofiitiin barreessanii jiran. Al-Hafiz akkasumallee ammoo wannaan illee Tadhkirat al-Huffaz keessatti illee dubbatanii jiran As-Suyuuxiin jechuudha. Waliigalatti alaa kullaan wanni isinii jechuu barbaadu, yaa jara keenya, wanni isinii jechuu barbaadu. Ulamaa'iin asiin duraadha akkasitti gareedhaan yaanni osoo ila garanaan xiqqishuu khilaafni illee jiraate, wal abaaruu, wal arrabsuu, wal kaffarsuu, wal maal gochuu kana bira hin geenye. Wanni kun zamanuma ammaadha jalqabe. Insaafa dhabuun, walirraa fagaachuun, namni gara hadiisaaf Qur'aanaadhaatti siiquu dhabee akka waan amantaa biraadhaa qabuutti uf wereeree biyya kam keessa dhaqee nama arrabsee waa meeqa jedhee, kuni kan dhufe, aadaan kun aadaa fokkattuutu dhufe malee kun ulamaa jidduutti hin turre ulamaa duraanii keessatti. Al-Hafiz As-Subki, Al-Imam As-Subki yoo ilaaltaniitiin jettan, Tajuddin As-Subki, Al-Imam As-Subki, eewa As-Subki gaafa Ibnu Taymiyaa wajjin rahimahullahu ta'ala masalaa xalaaqaa keessatti wal lolan, ihtiraama wajjin haasawaatiin turan, suuta jedhanii, hatta khilaafatu jidduu isaanii jira dhugaa. Ibnu Taymiyaa saba saniif jecha hidhamaa turanii, reebamaa turanii, rakkifamaa turan. Subkiin gaafsa nama aangoo qabu akkasitti waan jedhan. Laakiin Ibnu Taymiyaa rahimahullahu ta'ala gabbaanii namticha kanan abaarreen kafarsine takka waan kanan dubban. Akkasuma ihtiraamni isaanii jidduu san jira. As-Subkiin illee wata dubbatu illee xiqqoo isiidha taxaawula illee haa taani, laakiin ammoo kabajamaan dubbatan. Namni kun nama guddaadha, nama jabaadha, aalima biyyaatii, aalima ummataatii jedhan. Sirriitti hubadhaa bakka kanatti. Ulamaa'iin gurguddaan asiin dura dabran dhugaadha. Yaada keessatti xiqqishoo addaan goruu danda'anii, yaada keessa yoo addaan goran wal kafarsiisuu, wal achi wal geessuu, akka waan jahannami namti sun seene gochuu, wanni kun ta'uudhaan qabu. Yaa ijoollee keenya, ijoollee muslimaatiif jedhan. Ta'uudhaan qabu abadan. Ulamaa'in dhugaadha, khilaafni wama jiru. Khilaafni haadhihi caadatullah fi khalqihi. Ummata isaa keessatti jechuun ummata muslimaa qofa osoo hin taane aadaadha. Garuu ammoo ummanni muslimaa waan qabu jira. Quraanaa fi hadiisa Nabii Rabbiitu alayhi salaam jedha. Haadha huwa al-hakam. Isa kanatu jira. Waliigalatti alaa kullaan wanni an dubbachuu barbaade bakka kanatti ulamaa'iin weeta waan tokko morman gareedhaan hin mormine tasuma taate. Gareen kun koota ashaa'iraadha nuti, koota suufiyyaadha nuti, koota nuti ebaluudha jedhanii hin mormine. Ulamaa'iin akka ulamaatti morman, akka hubannoo isaaniitti morman. Warri moolidni ta'a jedhulleen akka ofii isaatiin morman, akka ofii isaaniitiin ta'a jedhan malee ani ebaluudha, ani ebaluudha gareedhaanii miti. Gareedhaanii miti kan wanna jedhan jechuudha. Ibnu Teemiyaan rahimullahu ta'ala ani wannaadha. Gariin isaanii garii ijoolleedha kan hin beekne. Ibnu Teemiyaan wahaabiyyaadha kan jedhee dubbatu jiru. Ibn Taymiyyaan wahaabiyyaadha jedhee kan dubbatu. Ibn Taymiyyaan rahimahullahu ta'ala isaan wallahi min ahsani nnaasi kalaaman fi haadha al-majaal. Akka kiyyatti namni insaafa godhe keessa bakka kanatti isaanii jechuudha. Insha Allah kalaama isaanii, dubbii isaaniidha isinitti garsiisa xiqqoo booda jechuudha. Waliigalatti isa kanaan. Dabalataan wanni an dubbachuu barbaadu bakka kanatti jira. Sunis maali? Yaa jara keenya, ulamaa'iin sawaa'un man ajaaza wa man ankar akkam isinii fide kana akka isinii fide amma maal isinii gad dhaabee jiraan? Waa lama isinii gad dhaabee jiraan. Tokkoffaadha, namni waan kana jalqabe wanni kun eessarraa fuudhame? Kiristaanarraa fuudhame. Lammaffaadha, namni waan kana isinii gadee waan kana hin fudhadha jedhee isinii galaa jiraa miti? Isinii galaa jiraa miti isaa? Namni waan kana hin fudhadha jedhee ofitti fuudhee seensise qawmun laysuu bimu'miniina billaahi azza wa jalla. Qawmun mulhiduun, ummata akka malee hamaati. Ummata kufriidhaa keessatti daangaa dabranii. Inumaa ulamaa'in gariin akfaru min al-yahuudi wan nasaara akka jedhan. Islaamummaatti kan seene isa kanaan. Kanaafuu asirraa maal hubanna? Moolida Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam kana hatta Al-Haafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala husnul maqsad fi amal al-mawlid kan jedhanii dubbatanii, yaada gaarii qabaachuu jedhanii kan dubbatan, isaanu kan dubbatan maal jedhan? Fala shakka annahu bid'a jedhan. Ummanni duraadhaa hin dalagne bid'aadhaa jedhan, garuu bid'a hasanaa jedhan malee san irratti hin deebine. Isinii galee? Isinii galaa miti isaa? Bid'aa hasanaadha jedhan malee bid'a akka ta'e nam tokko illee hin mormu isa kana. Ulamaa'in duraadhaa hin dalagne, Nabi Rabbiidha sallam hin dalagne, akkasuma sahaabaan hin dalagne, a'immaan arba'aan hin dalagne, jaarraan sadeen dura dabarte tokko illee moolida wani jedhamu keessa dalagameetiin hin jiru. Jaarraa afraffaa keessa dalagame. Eega sani jaarraa afraffaa keessa dalagame gara jaarraa jahaffaatitti namni Al-Muzaffar Maliku Irabla yookaan Sulxaana Irablaadha kan jedhanii Al-Muzaffar jedhanii dubbatanii kookabriidha jechuudha. Wanna obboleetti Salaaddiin Al-Ayyubii nama fuudhu, namni kun mootummaa nama qajeelaadha, nama gaariidha jedhan. Al-Hafiz ibn Hajar, Al-Hafiz ibn Kathir rahimahullahu ta'ala sirriitti hubadhaa jira keenya. Mee sirriitti hubadhaa. Al-Hafiz ibn Kathir rahimahullahu ta'ala Bidaaya fi Nihaayaa keessatti nama kana ni faarsan, namni kun nama gaariidha jedhanii. Moolida illee isa jalqabe jedhanii. Moolida jalqabuudhaaf jecha Al-Hafiz ibn Kathir rahimahullahu ta'ala moolidni hin ta'u illee haa jedhanii isa arrabsuudhaaf hin deemne. Amma zamana kana ammoo namni tokko yoo moolida dalage kafarsiisuu, yoo moolida dhiise illee kafarsiisuu waan hin jirretu dhufu jira. Shabaaba jarjaratu dhufu jira malee akkasiidhaa miti. Al-Hafiz ibn Kathir rahimahullahu ta'ala nama moolida kana warri Faaximiyoota duraan jalqabee, garuu ammoo warra Shi'aan ta'in, warra Ubeediyoota, warra Baaxiniyoota kan hin ta'iniin booda namni dhufee moolidi tokkicha jalqabe, moolida Nabii alayhi salaam jedhee namni yeroo duraatii fi waan kana tolchee as fide warra jara Shi'aa irraa fudhatee jechuudha. Yookaan ammoo warra Baaxiniyoota sana irraa fudhatee namni as fide eenyudha? Eenyudha? Nama kanaadha. Nama maal jedhamu? Malika Ibrablaati. Al-Muzaffar nama jedhamu kookabriidha. Maqaan isaadha. Al-Kookabri jedhaniini, Al-Muzaffar Al-Kookabri jedhaniini waliigala talaa 10 nama kanatu fide. Jaarraa jaaffaa keessa. Namni kun gaafa fidu nyaata nyaachisuu, wantoota garaagaraa, madaa'iha Nabii Rabbii salaam, wantoota garaagaraa gochuudha gaaf san ka jalqabe. Eegasanii ulamaa'iin gariin ammoo kan waan kanarra jalqaban jiru. Kan waan kanarra qarqaaran jiru. Namoonni gariin isaaniidha jechuudha. Ulamaa'iin gariin ammoo kan waan kan akka malee morman jiru. Fakkeenyaaf amma Ibnul Haaj yoo fudhattani, Ibnul Haaj nama jedhamu jira, jaarraa saddeettaffaa keessa jiraatan isaan. Kitaaba Al-Madkhal jedhamu qaban. Akka malee morman, akka malee jabeessaniitti morman, wanni kun hin ta'u jedhanii. Ulamaa'iin gariin fakkeenyaaf jaarraa torbaffaa keessa kan jiran kan akka Ibnu Taymiyaa fa'aa kan morman jiru. Isin galaa miti isaa? Akka amma Faakihaaniin faatillee jiran warra duraati. Ibnu Teeymiyaa rahimahullahu ta'ala duraati. Namoonni kunniin warri morman jiru. Gariin ammoo lakki hin ta'a ka jedhan jiru. Al-Imaamu Suyuuxi, Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala, Al-Imaamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Jara hundaa'uu Rabbi rahmata haa godhuu fi warri hin ta'an jedhan jiru. Garuu hundi isaaniitu waan irratti walii galantu jira. Wanni isaan irratti walii galan, hattaa warri hin ta'a jedhullee, moolida sirbi keessa jiru, moolida duffiin keessa jiru, moolida dubartii walitti laaqaman, moolida wama wama jedhan, moolida namni wal keessa deddeemu kana hin beekan tasuma taate. Hattaa As-Suyuuxii rahimahullahu ta'ala, namni akka Suyuuxiidhaa waan kanaaf tumse hin jiru. Isin galaa miti isaa? Namni akka Suyuuxii waan kanaaf tumse hin jiru. Isaanu maal jedhan? Yoo nam tokko moolidan dalaga jedhee, madaa'iha nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam, madaa'iha nabi Rabbiidha alayhi salaam yookaan seenaa nabi Rabbiidha alayhi salaam dubbatee, erga sani ammoo achi boodaan nyaata xiqqoo isii fidanii nyaata nyaatanii yoo addaan deeman, min gayri ziyaadatin ala daalika jedha. San irratti osoo hin dabalii yoo addaan deeman, na'am, dalagaa gaariidha jedha. Hafiz ibn Hajar illee akkasuma jedha. Hatta sheekni duratti isin dubbadhe illee akka jedhan, Muhammad Bukheet al-Muxiici ka jedhen duratti kitaaba isaa isin mul'ise illee akkasuma jedhan isaan illee. Jarri kunniin warra hin wanna moolida ni hayyamna jedhaniitiin deemanii. Isini galaa miti isaa? Warra akkas jedhanii deemanii. Jarri suniyyuu warrummaan ni hayyamna jedhu lugaamuu qabnaa jedhan. Lugaamuu akkamiin lugaaman? Haraamni waan keessatti hin argaminiin. Waan xiqqoo qofa. Namni wal ga'ee nyaata xiqqoo seenaa Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubbatanii nyaata nyaatanii yoo biraa deeman qofa. Saniin alatti ammoo sirbaa, dubartii waliin makamuu, dubartiin sagalee ol kaasuu, achiin achi buusii, asiin as buusii, see amma shirkiin keessa dalagamu, khudh biyadii yaa Rasuulallah jechuu, kunniin idaa dakhala haadhaa fi dhaalika fa'ala haadhaa ajma'a al-ulamaa, tokkollee ulamaa'in tokkolleen kan waan kana hayyamu hin jiru. Dhaga'uu jirtanii miti isaa? Ulamaa'in waan kana hayyamu hin jiru tasuma taate. Haraama wajjin ulamaa'in waan kana hayyamu tokkolleen hin jiru jechuudha. Hundi isaaniitu ni dhoowwan. Yoo haraamni kunniin keessatti argame, sirbuu, dubartii walitti makamuu, homaawamni kunniin yoo keessatti argame, ulamaa'in tokkolleen, hatta tokkolleen, ulamaa'in tokkolleen kan waan kana hayyamu hin jiru jechuudha. Hatta Hafiz ibn Hajar rahimahullahu ta'ala waan kana hin hayyaman. Laakiin waliigalatti alaa kulli ta'ala waan kana hin hayyaman. Laakiin waliigalatti alaa kullaan salaam hin dalagneen. Dalagaa Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam hin dalagneen. Sahaabaan Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam hin dalagneen. Taabitoon illee hin dalaginiin. Dalagaa warri duraaniidha tokkolleen hin dalagin. A'imman arba'an illee hin dalagin. Jaarraa sadiin Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam faarsan. Khayrul quruuni qarnii thumma alladhiina yaluunahum thumma alladhiina yaluunahum ka jedhu, jarri kunniin illee hin dalagneen. Wanni dalaguu isaan dhoowwe ammoo jaalala Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam dhabuudhaafi miti. Amma fakkeenyaaf namni moolida dalagu dhufee, jarri kun wanni moolida mormaniif Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam hin jaalanne. Wallaahi kijiba kun. Kijiba yaa jara keenya. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam jaalachuu waan dhabaniif hin dhiifne sahaabaan. Nuti Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam sahaabaa irra hin jaalannu. Achaas illee taabitoonni illeen, a'immaan arba'aan, warri quruuna mufaddalaa, warri gurguddaan sunni hundi isaaniidha. Nam tokkollee ka moolida jara keessaa nam tokkollee ka dalage hin jiru. Jarri sun Nabi Rabbi alayhi salaam jaalachuu dhabuudhaaf osoo hin taane, li'annahu lam yunqal an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu fa'ala dhalika aw amara bidhalik aw ashara ila dhalika bi shay'in min al-ashya. Wama tokkoon Nabi Rabbi alayhi salaam waan sanitti dhakeekne jechuu waan yaadaniif jecha. Isini galaa miti isaa? Wanni kuni osoo ka dalagamu taate, Ibnu Taymiyyaan rahimahullahu ta'ala wayita dubbatan akkas jedhan: osoo wanni kun gaariidha kan ta'u taateeti, silaa nuti dura buunee sahaabaa dura hin dalagnu. Sahaabatu dura bu'anii dalaguu qaban malee. Law kaana khayran maa sabaqunaa ilayhi. Sirriitti dhageeffadhaa, hin baqatinaati ijoolleen, akka tasaadhaa yaadni keessa wanna jedhe. Sirriitti dhageeffadhaa, hin baqatinaa. Ani nama muslimaati. Muslimni obboleessa muslimaati. Sii galaa miti isaa? Akkana jechuun waan tokko yoo akkana jedhaniitiin jedhe, hin baqatinaa, sirriitti dhageeffadhaa. Qalbiidhaan sirriitti dhageeffadhaa. Akka sirri isinii galu haasawa kiyya hanga xumuraatti dhageeffadhaa. Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yaadni isaan dubbatan kanaan adda hin jiru. Isinii galee? Yaadni isaan dubbatan kanaan adda hin jiru. Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala wayita dubbatanii, wanni kun osoo kheyrii qabaate silaa sahaaba Nabii Rabbiitu alayhi salaatu wasalaam dalaganii. Fata'ziimul mawlid, guyyaa dhaloota Nabii Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam guddisuun, kabajuun, wattikaaduhu mawsiman, guyyaa walgaa taasifachuun, qad yaf'aluhu ba'du nnaas, gariin namaadha dalaguun ni mala, wa yakuunu lahu fiihi ajrun 'aziim, mindaa guddaa argachuun ni mala. Sababa guyyaa kana kabajuutiif jecha mindaa guddaa argachuun ni mala. Sababa maaliitiif? Lihusni qasdihi. Niyyaan isaa gaarii yoo taate. Nabi Rabbiidha alayhi salaam guddisuudhaaf jechuudha. Wa ta'dhiimihi li Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Insaafa Ibn Taymiyaadha rahimahullahu ta'ala ilaala asitti. Wa ta'dhiimii jechuun sababa isa guddisuutiif inni guddisuutiif Rasuula Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Kamaa qaddamtuhu laka annahu yaxsunu min ba'di nnaas. Namni ganama garii irraa wanni kun hin tola jechuu akkuma sii dabarse. Maa yustaqbahu min al-mu'mini al-musaddad. Mu'mina musaddada irraa waan fokkatutu nama garii irraa tola. Namni wallaalaan namni Nabi Rabbiidha alayhi salaam kabajuudhaaf qofa waan kana dalage ajri argachuun ni mala jedhan. ولهذا قال للإمام أحمد عن بعض الأمراء. Imaamu Ahmad rahimahullahu ta'ala garii umaraa irraa garii warroota aangoo qaban irraa wanni tokko jedhame maal jedhameen annahu anfaqa ala mushafin alfa diinaar mushafa bareechisuudhaaf jecha diinaara 1000 kennee ebalu baasii godhe jennaani faqaala da'ahum dhiisii jedheen jedhan maal jennaan fahaada afdalu maa anfaquu fiihi dhahaba yoo israafallee ta'e kun yoo israafallee ta'e maal haa ta'u jedhan wanni dhahabni keessatti baafame keessa wanni guddaan isa kana dhiisii jedhan. Maaliif jennaan garuu ammoo silaa mushafa yookaan ammoo Qur'aana babbareechuun gubbaa isaadha babbareechuun silaa dhowwamaadha makruuha. Laakiin ammoo akkasumattuyyuu Imaamu Ahmad rahimahullahu ta'ala akkasuma dhiisi jedha. Maaliif jecha jennaan innamaa qasduhu anna hadha al-amala fiihi maslaha. Dalagaan kun maslaha of keessaa qaba. Wa fiihi aydan mafsadatun kuriha li ajliha. Mafsadaallee of keessaa qaba. Badiillee qaba waan gaariillee of keessaa qaba. Alaa kulli haalin akkana jedhanii dubbatanii eegasan itti fufanii waan kana ibsan. Maal jedhanii ittiin dubbatanii? Maal jedhanii dubbatan? Falmaraatibu thalaas jedhanii ittiin dubbatan. Wantoota waan silaa namni dalagu jechuudha. Wanni namni dalagu tokkoffaadha. Dalagaa gaarii karaa godhame daliila qabu ragaa qabu kan jibba hin qabne. Lammaffaadha dalagaa gaarii karaa gariidhaan akka moolidaa kana jechuudha. Dalagaa gaarii karaa gariidhaan. Dalagaa gaarii karaa gariidhaan. Nabi Rabbiidhaa alayhi salaam karaa guddisuutiin Nabi Rabbiidhaa jaalachuudhaan waan gaariidha moolidni. Waan gaarii. Laakiin ammoo awul ijtimaali ala dhalika ala anwaa min al-mashruu. Sadaqachuu waa nama nyaachisuu miskiina nyaachisuun kuni waan silaa jiru. Sinii galaa miti isaa waan silaa jiru. Wantoonni kunniin amma waan gaariidha cinaa kanan cinaa Nabi Rabbiidhaa sallam kabajuudhaan sadaqachuudhaan waan gaariidha dhugaan. Laakiin cinaa kaaniin ammoo waan Nabi Rabbiidhaa sallam hin dalaginiin. Isinii galee akka nama salaata salaatu salaata zuhrii afur silaa salaatama zuhrii shan godheetiin salaate dalagaa dabale jechuudha. Zuhrii salaatuun silaa inuma jira laakiin itti dabale malee. Dalagaa gaarii cinaa tokkoon ka gaarii hin ta'in jechuudha. Sadaffaadha ammoo waan gaarummaa hin qabne guutuun guututti jedhan. Waan gaarummaa guutuun guututti hin qabne. Erga sani ammoo kan duraadhaa san addaan baasan sirriitti ilaala. Kan duraadhaa sun kan karaa godhamu dalagaa gaarii sunnaan daliila qabu ragaa qabu yoo ta'e sunnaa Nabi Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Isinii garaa miti sunnaa Nabi Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Ka lammaffaadhaa ka cinaa tokko waan gaarii of keessaa qabu cinaa tokko nama waan hamaa of keessaa qabu waan haarawa ta'e jechuudha. فهي كثيرة جدا في طرق المتأخرين من المنتسبين إلى علم أو عبادة. Namoonni baay'ee warra mutaakhirtootaa keessa warra salafaa keessaa miti. Salafa keessa hin jiru inni kun. Ka akka moolidaa kun faati warra ilmitti of hirkisu aalimni gariin dalaguu danda'a namni ibaadaa dalaguu danda'a. وهؤلاء خير ممن لا يعمل عملا صالحا مشروعا. Sirriitti isin galee nama kana dalagetuuyyuu jedhan Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Dalagaa akka moolidaa nama dalagetuuyyuu nama dalagaa kheyriidhaan dalagne sunnaan salaanne sooman soomne irra caalaa jedhan inuma. Isini galee nama haraama dalaguu caala nama zinaa dalagu caala nama moolida san dalagutu irra caalaa jedhan. Isini galee akkas jedhaniitu hin dubbatanii beekadhaa.